Tolee gaadaa wantoota keenyaa dhiyeeffamanuu godhaa sila Faayisaalee Lisaatii wajjiniin taanee tamsaasa kallattii eegallee turre. Haa ta'uutii rakkoo teeknikaatiin nu jalaa addaan citeera. Tokkoffaa roobatu ture bakka sanarraa. Lammaffaa immoo intarneetiinis rakkina nuttuume. Kanaaf bakka jijjiiruudhaaf dirqamne amma Faayisaadhaa wajjiniin taanee isiniif deebineerra. Kanaaf obsaanii nu dhaggeeffadhaan wajjiniin ta'aa isiniin jenna. Kanaaf haasaa keenya amma Faayisaadhaa wajjiniin itti fufna. Faayisaa yeroo lammataatiif baga nagaadhaan dhufte. Baga nagaan eegda. Haa ta'u sila yeroo jalqabnu waa'ee erga riyooti asii maalirra akkati turte lafati itti fiiddee maal akkati galmeessitee waan tokko tokko haasa'aa turre ituu isa haasofnuutu dhumee gaaffii lammaffaatti gaafan darbu tamsaasa keenya gargar citee achirraatu itti fufuudhaaf yaala amma. Egaa sila waan tokko kaaseen ture maanni wanti ani kaasee ati biyya keenya keessattis ta'ee addunyaa irratti ijatti ittiin ilaalamtu ijatti fiigdoonni kan biraan ilaalamanii miti yaada jedhudha. Sababa kanaa kaaseetan haasa'uu barbaade. Inni kun immoo waan wajjiniin walitti hidhatetu qaba. Kanaaf amma yerootti dhuftu fiigdota warra kaan dhiisaniitu xiyyeeffannaan guddaan kenname siif ture. Warri miidiyaadhaa warri suuraa kaasanii siiftu xiyyeeffannaa guddaa kennan ture as Londonitti guyyaa dhuftan irraa kaasee. Suuraa warri kaasan akkas godhu warri gaazexaa akkas godhu warri TV'dhaas akkuma kana godhu jechuudha. Garuu warra kaan baay'ee hin gaafanne turan yeroo sanaa jechuudha. Ati immoo jalqaba kan sitti dubbate BBC ture. BBC'tti waan dubbatte qabda. Hin mormi taa'ee amma sitti fuftaa waan kanaa jennaan yee'an ittiin fufaa waan hin dhiisuufu hin qabu kan jedhu dubbatte. Sababa dhiyeessi akka jechuu maal sababii kee jennaan ammayyuu dhiiga tololaa'aa jira waan jedhu wayiitu dubbatte isatu haasofnuutu gargar cite. Maanni waa'een dhiiga lola'uu ati dubbachuu barbaadde jiratti. Waa'ee dhiiga lola'uu kana kanan jechuu barbaade namoota baay'eetu sadarkaa kanaan akkas gaaga'amee dhiigni isaanii lola'ee kan darbis jirani har'as illee akkasumatti wanti sun itti fufee bifa jijjiirratee hagaammaallee kan lola'aa jirutu jira. Amma biyya sana keessatti kunoo harkuma mootummaa sanaatiin uummata karaa Harargee Booranaa Walloo kan ajjeesaa jirus. Bifa biraa bifa fakkeessanii bifa biraatti naa ta'u malee amma harkuma mootummaa sanaatiin dhangala'aa jira. Kana hundumti namni kamiyyuu kan beekudha. Kanaa achirratti isaanis bal'isanii nan gaafanne malee silaa sirriitti itti himaa tureyyuu. Akkuma beekamu Afrikaa keessaa biyya nagaa eegsisu jedhamee Itoophiyaan turte. Biyya kanneen akka Suudan, Somaalee, Laabeeriyaa loltoonni Itoophiyaa deemanii yeroo itti nagaa kabachiisanii galan argina. Haa ta'u malee inni biyya keenya irra darbanii biyya biraatti nagaa kabachiisan sun biyya keenya keessatti nagaa kabachiisuu dadhabanii ofumaatti garagaranii hoggamoo dhiiga uummata keenya dhangalaasan agarree turre. Isa haala kanaan isaan ibsuu barbaade jechaadha. Walumaa galatti egaa wanti taasisuu barbaadde erga sadaasa 2015 irraa kaasee dhiigi uummati keenyaa dhangala'aa jira takkaa dhaabbatee hin beeku ammas immoo itti fufaa jira wantiin kanaan dura mormee iddoo isaatii hin tochoone ammas itti fufee jira kanaafani mormuu barbaadeedha kan ati jette kanaa wajjiniin walqabatee egaa. Wanti itti gaafatamte jiramee isa irratti miidiyaan garagara haasa'aa ture kana jalaa baafna sababiinsa haasaa bal'aa ta'ee kan ture kanadha. Haasaa bal'aa ta'ee kan ture maa inni waa'ee atileetii ta'uu keetiitu hin ta'in atileetii taatee waan ati bakka buutu sanatu baay'ee namoota wal haasofsiisaa ture addunyaa irratti akka uummati keenya deebi'ee waa'eensa haasa'amu kan sababa ta'e waa'ee kanaati. Kanaafan isa irratti xiqqoos xiyyeeffachuu barbaade ati hin gaabbine warri siin jedhan jiru hin gaabbitu murtii murteessite irratti jedhani hin gaabbu jettee akkati deebiste dhageera maa inni isaan maal si gaafachuu barbaadanii ati immoo maaliif akka jetteen. Tarii namoonni baay'een hoggaa jedhani yookaan immoo gaaf sana dorgommii sana waan sadarkaa sana argateef miira keessa galee kana godhe san jedhanii gara sanatti yaadan jiru. Eegas immoo ka oggaa takka turtee ilaalte yoo dhuguma miira keessa kan galtee gammachuu kanaan hin goota'e gaabbuu dandeessa isaanis kanaan na gaafachuu danda'an jiru. Ani immoo ka maaliif carraa nan argadhe kanatti
tari namni biras gochu danda namni cara dabe doki ya kana gaye wan wan mormina dagese kana gochu dafi nama baye jira chu danda na kata sa baye amula dumale ta emwani kana cara kana te baye dame ummata ke yafa mana sagale ta e mulla chun kuni hanani gamaju guda na kenejira caalatti immoo kuni ani immoo uummata kanaafis ga'aadhan jedhu waa baay'eetu na hanqata akkanaan saba biyya sanaa ta'etti waa baay'eetu na hanqata gaabbii odoon ta'in waan natti xiqqaatu tokkotu natti dhagaama malee duubatti deebi'ee gaabbii maafan kana godhan jedhu miti ammallee maaliif namatu akka waan guddaa jedhe tokkotti na ilaala jira malee ani keessa kiyyaaf agas mara natti fakkaachaa jiru gochinani godhe kun guddaa imaana guddaa waan uummataa waliin natti fakkaachaa jiru maaliif waan naaf wayii waan jiru natti fakkaata keessa kiyya toggaa ilaalu kanaafu gaabbinis natti nagaamu jechuudha. Tole egaa warra waa'ee kee bal'inaan kaasanii addunyaa keessatti deebisanii dubbatan keessaa tokko warra meel onlaayin jedhaman kana mata duree isaan kaasanii haasaa isaaniitti kennan yookaan barreeffama isaaniitiif kennan tokko xiqqoo see nama hawwata. London Marathon Favorite Faisaa Leellisaa in Amazing Protest waan jedhu kaasanii turan. Egaa kun gara riyoottachi nu deebisa amma. Gaafate riyootti waan sana sadarkaa lammaffaa argattee raawwattee harka kee waliin qaxxaamursitee agarsiifturraa kaasanii. Kanaan dura sagaleen dhaga'ame yookaan immoo kavareejiin mormii uummata oromootiif dhaga'ame dachaa lamaan waan ol guddate fakkaata miidiyaa irratti isaanis waa'ee kanaati kan isaanii irra deddeebi'anii haasa'uu barbaadani isuma tilindan dhufte kanallee toora lama sadii erga barreessanii booddee waa'ee riyootti achi deebi'u. Mee achi deebineetu waa'ee riyoo duwwaa'ituun ta'in waanuma gara kanaatti si geesse xiqqoosee haasofne bira dabarraati. Maaliif murteessiteeti kana dura? Maaliif fiigdonni baay'eedhaa? Oromoo keessa namoota baay'eetu dhalatee si duwwaa miti ijoolleen fiigan baay'eedhaa? Meedaaliyaa kan argamsiisan baay'eedhaa? Ati maal taanaanitu murteessite waan kana mee dura yeroo riyoo deemtu isarraa xiqqoosee nu hime? Maaliif yeroo baay'ee? Iddoon itti guddattes murteessaa bakka dhiibbanitti baay'atu tokkottis ka'ee wanti kun achirraas ka'ee gara kanattis nama tokko fiduu danda'a. Isaan kaan immoo garuu dhugaa dubbachuudhaaf irraa atileetota isaa ta'u eenyus haa ta'u namni keessa quuqaa dhabeen jiru garuu murtii kana fudhachuudhaaf tarii ulfaachuu danda'a. Namoonni biraa immoo yaadanii kana waan godhe ta'innaa laata dhiittis mul'achuu dhiisuu danda'a nama baay'eetti jechaadha. Kanaafu carraan ani argadhee itti godhe kana namni biraa immoo odoo dhufee namni biraa bakka biraati odoo dhufee bakka keenya kana ta'e namni gochuu danda'u jira. Sanani godhe kanarratti jechuudha. Maaliif ani tokkoffaa gara kanatti kan na fiduu danda'e ani mana barumsaa seenee anuma poolisiin nama hidhuun argee immoo mana barumsaa dhufanii anuma nubittin san argine akka inni yaadadhutti amma fakkeenya bara akka lakkoofsa biyya sanatti bara 1998 bakka inni itti baradhutti ijoollee sadiitu dhufe bara inni gala kilabaatti qacaramu jechaadha. Dhiibbaan kun anaan baay'ate akkanumatti dhufe asuma siqee namoota baay'een argaa ture. Kuni kan maal gara miti nama geessa wanti kun si dhiibu gara waan tokko gara dhoowwutti geessa. Keessa kiyyatti baachifachuu hin dadhabe hoggaan gara kanatti murteessu jechaadhaan akkuma carraa sana gara olompikii filametti seenee baay'ee dubbiinsa jabaachaa dhufe akkuma keessa biyyatti argitu maaliif sadarkaa teessee midhaan itti nyaanne garra ga'ee jira beektaa haalli sun hogganan biyya sana keessa turetti. Kanaaf egaa baachifachuu waan hin dadhabeef ani carraa argadheeto achitti calaqqisiisuu danda'e jechaadha. Sababiin kanas gaafadheef ijoollee nama bal'inaan Oromiyaa keessaa mormii geggeessanii ijoollee umurii keetiitii fi umurii keetiitii gadiiti. Kanaaf murtiin ati fudhatte irra caalaansaa waan fedha isaanii calaqqisiisu waan ta'eefanii kana akkati dubbattu barbaade maal keessatti dhalattee guddattee jireenyi kee akkam ture jechuu manna. Maaliif murteessite waan jedhamutu asaana waan ta'eef kanaaf ijoolleen amma Oromiyaa keessaa mormanii ijoolleen ajjeefamanii ijoolleen madaa'anii
ijoo le mana idaatti guuramanii warra umurii keetii gadiin jiran kana kanaafi warra dhaloota keetiiti jechuudha siin fakkeeffamu. Kanaafi qobaatti baasee kana si gaafadhee jechuudha. Waa'ee siifi atileetota kan biraa gidduu garagarummaa jiru gaazexoonni waan kaasaniif ittiin dhufa isatti jabeesse jechuudha. Kanaafan gaaffii kana si gaafachuudhaaf adeeme. Mee ituu gara sana keessa fagaannee hin deemini waa'ee dhuma garagarummaa kana garagarummaa dhuma ijoollee Oromoo taate gidduutti garagarummaa dhalate keessatti egaa wanta dhossaa hin qabne gaazexaa irratti ifa ba'ee mata duree ta'ee kan dhufe atii fi qananiisaa wal duukaa dhufuu keessan lendaniin jechuudha. Kanaafi waa'een keetii fi waa'een qananiisaadha mata duree oduu ta'e. Sooshaal miidiyaa duwwaa irratti tun ta'in niiwus peeperii gurguddaa irratti mata duree oduu ta'e ijoolleen Itoophiyaadhaa dhufan lamaanii ejjennoo garagaraatiin landan maaraatoonii irratti argamuudhaaf jedhu kan jedhu wanti isin bakka buutanii wanta garagaraa ta'eetu dhiyaate. Isa kanarraa maal ibsitaati? Maal hubatta waa'ee kanaa? Akka carraa anaa fi qananiisaa karaa kanaan carraa walitti haa fidu malee. Namoonni kiyyaa akka kiyyaaf akka qananiisaa an akka saasan akka kiyyaas miileen hedduu jira Oromiyaa keessa Oromoodhuma ta'ee maaliif nuti akka carraa miidiyaa argannee waa'ee keenya miidiyaan olaa kaasu malee dhimma akkanaa kun egaa biyya yookaan immoo biyya garbuume keessatti fi biyya bilisoomuudhaaf deemu keessatti waanuma mul'achuu danda'uudha. Amma fakkeenyaaf namoonni baay'een kanneen mirga isaaniitiin falmanis jiru Oromoo ta'anii mirga isaaniitiin falmanis jiru kan immoo uummata isaanii bichisiisuudhaaf eeganis guutanii. Kan akka kiyyaa kan hundi aniif inni jechuun miiliyoona hedduu jira namoonni akka kana innis namoota sana keessaa tokko anis immoo namoota garaa biraa keessaa tokko garaagarummaan akkanaa jira kuni siisteemuma jiru keessaa. Uma gochuu hin dandeenyu haaluma kanaan kan gara fuulduraatti yoo itti deemee wanti fooyya'u jiraate namni aan akka kiyyaas ta'een akkasas ta'e gara fuulduraatti hin dhufa jedhee yaada jechaa. Baay'ee galatoomi. Maal kana si kaasuuf maaliifanii barbaade waan nuyi dhiifnee bira darbinu miti mata duree oduu gurguddaa ta'eetu ture namoota baay'ee sooshaal miidiyaa irratti wal falmisiisaa ba'ee fakkiisiin bakka buutanii namoonni fakkeessaniitu dubbataa turanii miidiyaan garagaraas immoo kana namootaaf ibsuudhaaf baay'ee yaalii godhaa turan keessumatti gaazexaan tokko wanti inni jedhe na yaadadha a house divided mana tokkichatu gargar qoodamee jedheetu waa'ee keetii fi waa'ee qananiisaa dubbate mana tokkicha kan inni jedheen illee gaazexaan sun gara caalu waa'ee Oromootu hin ta'in waa'ee Itoophiyaatiin ijoolleen Itoophiyaadhaa dhufte lamaanii ejjennoo garagaraa fudhatteetu dhufte inni tokko mormii. Uummata isaarra waan ga'e mormuudhaaf of kennee kutatee yeroo mormu inni tokko immoo hin callisaa callisuu duwwaa yeroo utuu hin ta'in waan akkanaa hin qeeqaa yaada jedhutu gabaasaa turanii jechuudha. Egaa akkuma tamma kaafte wanta akkasii wanta haaraa miti biyya sana keessatti keessumatti dhimma Oromoo ilaalchisee wanta haaraa miti. Saboonni tokko gaafa Oromoodhaan loluu barbaadan gaafa Oromoo hadheessuu barbaadan waan akkasiitu dubbatu Oromoo keessaa nama akkasii jira kan Itoophiyaa ijaaree jira kan sana godhe jira kan kana godhe jira kan Oromoo dhiisee wanta Itoophiyaa jedhamu kana bira dhaabbate jedhanii wanta baay'eedha haasa'u. Isatti kaafteefanii kaasee maal jechuuf hin jedhee garagarummaan akkasii hinuma jiraata garuu ati wantitti simbolaayizii goote jira wantitti bakka buute jira maanni wantitti bakka buute uummati kuni ajjeefamaa jira wanti inni irratti ajjeefamaa jiru immoo waan mirgisaa sarbameef waan mirgisaa irraa fudhatameef waan biyyisaa irraa fudhatameef uummati kun biyya qaba. Biyyan qaba jedhee immoo gaafachuunsaa isa ajjeesisuu hin qabuudha miti kan itti dhiyeessite jechuudha. Kanarratti sodaachuu narra hin jiru waa'ee jireenya kootiitiif of qusachuu narra hin jiru waa'ee maatii kootiitiif of qusachuu narra hin jiru ejjennoo jedhuun kan itti gara fuulduraatti baatee kana goote kana maaliifan xiqqoosee jabeessee dubbachuu barbaade ijoolleenis iddoo garagaraatti amma
sadaasa kuma lamaaf kudha shan irraa kaafne yoo ilaalle iddoo garagaraatti ituma iji isaanii ilaaluuti kan rasaasa dura dhaabbataa turani. Ituma iji isaanii ilaaluu ituun argin miti ituma iji isaanii ilaaluu ituma balaa qabuuti kan isaanii itti adeeman. Kanaafi kun murannoo Oromiyaa keessa jiru jabeessee mul'isee wanta agarsiisudha jechuudha ejjennaan kee. Kanaafiin sila dhaloota kee bakka bu'a wanti itti simboolaayizii gootu wanti itti agarsiistu kun dhaloota kee bakka bu'a warra umurii keetii fi umurii keetiin gadi jiran kana bakka bu'a kan hin jedhuuf. Kanaafi namoota murannoo akkasii hin qabne ituu mirga qabanii mirga gaafachuu sodaataniif namoota booddeetti harkifataniif keessa ba'anii immoo gaafa namni mirga gaafatu warra sodaataniif warra qeequu barbaadaniif dhaamsa qabda. Egaa maaliif dhaamsina isaanii qabu yoomiyyuu namni tokko bilisummaa barbaada. Bilisummaan immoo callisanii yookaan immoo sodaachuudhaan miti kan dhufu gara itti ba'uu danda'utti gara fuulli isaa itti garagarutti deemanii haala kanaan fuuldura dhaabbatanii maaliif boodas duuti isin oolu. Du'uun kun immoo akkuma calliftee seenaan taane fudhattee du'uu manna qaabattee gara fuulduraatti deemtee iddoo haalli isaa barbaachisutti uummata isaanii uummata maaliif seenaa guddaa qabna aadaa guddaa qabna nama kan wajjiniin jiraachuudhaaf fedhii guddaa qabna jaalala qabna nama wajjiniin jibba namaas hin qabnu garuummoo mirga ofiiti immoo haga deemanitti haga fuulduratti amma lukkisaan isaan ofii tokko jala dhaabbachuutti isaan irra jiraata karuma danda'an tokko karuma dandeettii qaban tokko falmii fuuldura dhaabbachuutti isaan irra jiraata. Maaliif nama biraatiif balbala bananii manatti seenanii teessoo ofii irra taa'an irra teechisanii ofii immoo bakka taa'an dhabuudha. Iddoo kabaja isaanii sana akkuma qabatanii. Dirqama isaanii dirqama kun dirqama Oromummaa dirqama dhiigaa isaaniiti waan ta'eef immoo jabaataniitu kana falmii kana geggeessutu irra jiraata jechaadha. Karuma fe'eeyyuu haa ta'u karaa nagaas haa ta'u karaa barbaade abbaan karaa filateen jechaadha. Ani haala kanaan ani dhaamsa isaanii dabarsa jechaadha. Galatoomii fayyu. Mee waa'ee dhuma kavareejii oduu waa'ee kee kanarratti kenname. Isumaan qabee immoo waa'een qabsoo uummata Oromoo kun deebi'ee haasa'amutti sadarkaa addunyaa tachuu kooti. Waan inni jalqabe kanarraan immoo waan tokko haasa'a. Wantiti amma fidde kun Londonitti argamuu keeti. Miidiyaan addunyaalessaa kun irra deebi'anii waan kana haasa'uudhaaf kan dirqamanii Londonitti argamuu keeti. Ituuti Londonitti hin argamtu ta'eeti Londoniin hin dhuftutu ta'e tarii aal tokko lama namni fedhii qabu waan kana kaasee dubbachuu danda'a. Maalaatoonii Londoniif garuu ituuti argamuu baatteeti wanti kun mata duree guddaa hin ta'u ture. Akka yaadutte jechuu kooti. Amma garuu mata duree guddaa ta'e. Mata duree guddaan kun immoo waan wajjiniin walirra oole qaba. Guyyaa muraasa dura ituu isin hin fiiginiin dura mootummaan Itoophiyaa Itoophiyaa sabaa mabta koomishin kan jedhu tokko dhaabee maqaa mirga namoomaatiin kan dhaabbatee ekisteenshinii dhuma mootummaa wayyaanee waajjirri ta'e tokko lakkoofsa nama du'anii ifa baasee ture namooti muraasii waan kanaaf itti gaafatamummaa fudhachuutu irra jira waan jedhu baasee ture sun immoo namoota baay'ee gaddisiisee ture warra mootummaa sana keessa lixee isaanii wajjiniin hojjetu tuunafiin sababiinsaa itti gaafatamummaa gara caaloo piidiyootti iyyuu achi deebise waan ta'eefi. Egaa wanti nuni Oromiyaa keessaa dhagaa turre atis iddoo sana turte beektaa namni dhufee ijoollee manaa fuudhee ajjeese karaarratti kan ajjeese baay'een isaanii afaan Tigiree dubbatu kun wanta ifa galaadha. Haa ta'uuti immoo itti gaafatamummaan kun isaanirraa bifanni galagaluu taasifameeti kan inni hojjetame. Gabaasi kun ba'ee guyyaa muraasa booddeedha waa'een kee haaraa ta'ee waa'een mormii uummata Oromoos haaraa ta'ee miidiyaa addunyaalessaa irratti kan dubbatamu. Isa kanaaf mootummaan deebii kennuudhaaf dirqamee ture. Akka kanaan duraa cal jedhanii dhiisuun hin taane deebii kennuutu irra ture. Yeroo deebii kennan argiteetta ta'ee hin beeku wanti fayyisaan jedhu dhugaa miti jedhe embasiin mootummaa Itoophiyaa Londoniin jiru. Wanti fayyisaan jedhu dhugaa miti warra diyaasporaa teroristiitu itti fayyadama warra shororkeessituu ala jirtu kanatu itti fayyadama jedha. Yoo isaan amma fuuldura kana jiraatanis dhaga'u ta'e maal jettaan jiraan deebiin kee maayin? Deebiin ani qabu maaliifi? Ana miti addunyaa beekaa uummannis beekaa isaanis hin beeku
garuma jarsunu mata jijjira ma de manu don tayinu mata dogogora yo kanmo nama be ke dogogoro tokko nama be ke dogogoro nama wallale namni wallale dogogoro yo dogogora sar gendebia arale yar ko dogogora jiru malin tira kinni kanyo do yecha njiratin habalu kana goda isatu kana goda isatu kana goda male nuti sirri da yecha jiru yecha yar ko namale dogogora sani argan jiran nuti fakka cha jira kanafu ani wanti dias borain na korsin jiru wanti efe ani kallatu mam ofi ke jati nama de mu wanan ta efi ai sani mo yero barbare so basani ko barbare ti wan tamsa sabatani efe yero sanan jala miliku daf jars akani wan ga fatani kana jala bawu fi male wan go cha jira nis sani su mannis worrim ti ga fati de bi sai mbe ka jecha da jara kana kanafu oji kana di tani wodan dan gara ummata sani te bi ani ajjesu idu di sani ummata sani te naga gane mirga naga jira kenani fi ofille garbo konna harati cewu danda wuje cha da woni 50 sani da barso barbade ogam barbade cha da jara kanati fallisa sobutun ta in tifufani na majjesu tun ta in tifufani na hidu tun ta ini gafi ummati gafate de bisani biye sanasi ofisani si garbo konna harati cesisu da wanje da yadike so bi mai mbasu ugani fabate jirti wanje da wanteti asa ajirtu yo nagalechu da egai ademsa kana kesa wanta ta etujira manni ademsa ta ekuni wan kana ratti wantin ti fachu warba def manni itu maratonin kun hinga ini wanta injifanno way galme siste fakkata ademsa kes sababinsa motumman kuni isa ajjese du watun ta in isa mana hid atti gure tu watun ta in isa daba hojjete du watun ta ini bifa inni mo igana madam fisu ngabasa qopessetu qani to komali addunya duratti bayetu nama dibbajaf jata misagal qofa tu due jedan qofa dibbajaf jata misagal qofa tu due kanjeu dubbatani namota naga warahid amanisi wa isani wantika ehinjiru bifa itti warrina majjesan akkamotummati itigafata mumman isanirra makfame namota ofisaniti waan kana keessatti yu hinirmaanne yookaan immoo waan kana keessatti gumaachi isaan qaban xiqqoosee gadi bu'aata itti gaafatamummaa akka isaan qabanii fi mootummaa TPLF irraa bifanni maquuni kan inni kaa'ame. Adeemsa kana keessatti immoo yeroo miidiyaan kun waan hamma kana dubbatu yeroo wanti kun haasa'amu keessumatti waa'ee keetii qabamee yeroo waa'een sochii uummata Oromoo irra deebi'amee sadarkaa addunyaatti kaafamee haasa'amu kana. Mootummaan wantinni haasa'e kun yeroo harkaa bushaa'u inni haasofte immoo qobaakee tokko taate inni haasofte kun immoo irra deddeebi'amee dhaga'amuudhaaf carraa argateera. Kanarratti waan injifannoo wayii argate isin fakkaatu? Maaliif isaani daandiin sobaan deemtuu fi daandiin dhugaa deemtuu garaagarummaa qabdi. Ishiin yaan dhugaa caalamtullee gaaf tokko ifa bahu ishiin oolu injifannoo qabdi waan ta'eef dhumarra. Isaan dubbii sobaa qabatanii deemu fakkeenyaaf nama nuti fakkeenyaaf waa'ee du'a nama biyya sana keessatti adeemsaa jiru Oromoo duwwaa miti kan ibsaa jiru mirga dhaabbilee mirga dhala namaatiif falaman hunduu beeksisaa himanii jira meeqa akka ta'e namni du'e. Garuu immoo kumni isaa ta'u miileen isaa da'u aduu dhibbi jaha waan xiqqaa miti dhibbi jaha sunuu maa du'a dhibbi jaha sunuu maaliif du'a hin xiqqaa ta'e dhibbi jaha. Kuni kaa isaan dhoksanii haala kanatti naannessuudha kan barbaadanii akka waan xiqqoo taatetti maaliif yeroo baay'ee akka raafutti waan muraa jiraniif isaanitti dhagahamuu dhiiseti dubbii kana yoggaa himan jechaadha. Kanaafu animmoo hoggaan akkana bahee gara waan kanatti haasa'u dubbinanii dubba dhuqabatamaadha dubbii dhugaati kiyya kana kanaaf an mul'attu dhugaan kiyya jechaadha dhugaa uummata Oromoo. Ifatti baasee waan an dubbadheef dhugaan bakka qabdi waan ta'eef dhugaa santu ofii maa jedheeni ani akka tana manaa jiruani hankiyya kan adda ta'ee kan mul'atu jechaadha kan isaanirra. Egaa hundi keenya hordofaa turre isa kana waan uummati keenya taajjabaa turedha xiqqoodhuma hiikatti kennuudhaafate si yaada akkatti kennituuf kan kaafne malee
adeemsa guyyaa sadii keessatti ergate Londoniin dhuftee booddee akkamittiin akka wanti mootummaan jedhu gadi qabame wanti ati jettu akka inni dhaga'amaa ture mata dureen haasaadha waan ati haasoftu akka ta'e isaan mataan isaanii mata duree ati keesse sanarratti dirqamanii deebii akka kennaniif akka isaan dirqamanii argineerra hundi keenya ofii isaaniitii waan isaan kaa'anii tun ta'in. Waan atuufi keetii mata dureetti kennite sanarratti kan isaan gaafatamanii kan isaan deebii itti kennanis jechuudha fakkeenyaafi dhiigatu lola'aa jiraa jetteeti. Dhiigi lola'aa jiru hin jiru jedhaniitu deebiitti kennan. Hawaakkatan malee isatti keesse sanatu deebiitti kennuudhaaf dirqamanii jechuudha. Gama kan biraadhaan immoo warri uummata kanaan morman warri isaaniin bakka bu'an mootummaa kana warri bakka bu'anii sagalee at argatte kana carraa at argatte kana argachuu hin dandeenye. Uummata amma biyya keessatti yennaa ukkaamame iyyuu yennaa dubbachuudhaaf carraa dhabe iyyuu ati asitti argamuun kee mata duree haasaa guddaa ta'ee mootummaan hamma qaana'utti hamma rakkatutti ga'eera wanta kanaaf jechuudha. Kanaaf adeemsa kana keessa namni arges arguu baates ofii keetii uummata keetii fi wanti injifannoo natti galmeessiste jira jedheetan yaadaan. Mee isa kanatti wanti nu deebisu ennaa jiraate booddee yaada tokko lamaan itti deebina. Gara dorgommiitti seenname. Dorgommiitti gaafa seennu jalqabbii dorgommii London Maraatoonii jechuu kooti. Gaafa jalqabdu iskiriinii irraa gaa iddoo hundumaatti mul'ataa ture. Deebiteetu argisiifte harka waliin qaxxaamursanii mormuu kana. Itu dorgommiin hin jalqabamini jechuudha. Yeroo hundumaa argisiistaa ati hin dadhabdu? Maaliif hin dadhaba? Maaliif ani kuni haala mormii fakkeenyaaf diddaa uummanni Oromoo calaqqisiisa ture sana baay'ee nafaan iddoo kana dhufee addunyaan illee beektee jirti. Maaliif ani waggaa sana kaameraa nanarra jira namoota hundarra odoo hin ta'in. Namoota filaman kan kaameraan sun argachuu danda'uuf malee atileetota hunda hin qabatu bakki sun jechaadha. Namoota muraasa lakkaa'aniiti iddoo sana dhaabu dura sitti himani. Achirratti kaammoo anaam dhaamsa maaliifi kunimmoo iddoo sanatti fuulduratti waan hanba'uuf addunyaa na arganaan bakka sanatti jechaadha. Dhaamsa kana karaa sanaan dabarfachuu narra jiraata waggaa sana jechaadha. Maaliifi namni hin argaa maaliifi qabsoon keenya sitti fuufaa waan ta'eef haga dadhabbuu odoo hin ta'in oduma bilisoomne iyyuu jechaadha. Oduma uummanni Oromoo iyyuu bilisoome. Dhiyoo keessatti oduu aan bilisoomu ta'e yaadannoo namoota du'ee godhee itti fufa yoomiyyuu jechaadha. Bilisoomuu san immoo kana gochuun dhiisu anaaf mallattoodha jechaadha. Gara fuuldura anan dadhabuus miti itti hanfa yoomiyyuu hin dhaabu jechaadha. Galatoomi egaa amma ati kana hin dhaabu itti hin fufaa gaafuma Oromiyaan bilisoomte waan hin dhiisu miti. Namni nu jalaa du'ee namni nu jalaa dhabame baay'eedha waan ta'eef yooma biyyi bilisoome iyyuu yaadannoo isaaniitiif hin godhaa jettaati. Kuni baay'ee murtoo jabaadha jechuun erguma bilisummaan argame booddee iyyuu hin dhiisu dubbiin jedhamu kuni dubbii jabaadha. Sababiin isaa gaa'e Oromummaan al tokko erga nama keessa lixeeti al tokko erga itti amananiiti. Akkaataan itti namni of ibsu akkaataan jabinni namni kanarratti argisiisu baay'ee murteessaadha. Sababiin isaa sila kaafnee turre namni waan dhalate duwwaadhaaf tun ta'in gaafa itti amanidha. Oromummaatti gaafa amanidha kan inni qabsoo kanaaf bu'aa guddaa buusuu danda'u jechuudha. Mee waan kana keessatti egaa lafaan dhufu Oromummaa waan ta'eef. Dhiiga duwwaadhaan namatti hin galu yaadatu jira yaadi Oromummaan keessatti qabamu fireemii qaba waan ta'eef mee yeroo dhalattee guddattuati waan tokko natti kaaftee turte silatu as hin dhufin waa'ee akaakayyuu keete imaanaa natti kenne qabaanaan jette maayinni imaanaan sirra jiru siin akka sabaaf akkati imaanaa gootu wanta akaakayyuu keessatti maayinni abbaarrammoo dabarte waa'ee akaakayyuu maalifaa sodhatta. Maaliif akaakayyuun kiyyaa fi abbaan kiyya qixxee miti beekumsi isaan qaban abbaan akaakayyuun kiyya mana barumsaa illee oduu hin dhaqin nama akka hayyuu tokkotti nama laalamu maaliif nama deeme nama haraarsu nama nagaa buusu nama waan gaarii gorsa gaarii namaa kennu waan ta'eef akaakayyuu kiyya baay'een jaalladha maaliif abbaa kiyyaan walitti fitu baay'ee caala akaakayyuun kiyya
ani malifi abbaakiya dura ilmaan gafaa hin qaba itti aansee abbaakiya ani inni qabu nama lammaffaa dhiiraan biraallee hin qabaa ture. Gaafa ilmi isaanii tokko inni hangafaa daa'imaa dhalchu ani nan bal'adhee jedhe. Gaafa inni immoo dhaladhu maaliif Oromoo maaliif ilma dhiira tokkotti baay'ee amana maaliif bakka abbaasaa biyyasaa kan qabu tokko ilma dhiirati waan jedhe bifa sanaan na laala jaarsi kun maal. Anaan kan maaliif inni natti meedoon ta'in haadha kiyyatu natti hima hoggaanni akkana naan jedhu kan. Gaafa isaan dhalatamuu biyya guutee. Maaliif itti yaada maaliif akka isaan jechuun barbaade jaarsi kun. Maaliif akka inni dhaladhu sun himee maaliif akka na barbaade maal inni tokko maalan biyyaa godhaan biyya inni guutu kuni maal ta'uudhaaf jaarsummaa waan na barbaadeef tokko natti dhagama beektaarrallee waanuma Oromummaa waa'ee jaalala Oromummaa kana tokko fa'a baay'ee akka natti cimullee kan na godhe tokko haala kanaa jechaadha maaliif waan na barbaadeef qaba maaliif ani oduun sirriitti jabaadhee waan hunda. Hin beekini kan inni du'e oduun du'uu baate caala waan natti muqabaa jechaadha akaakayyuun kiyya kanuma caalayyuu. Egaa waa'een biyyan guutee kun egaa hiika qaba mitiire biyyan guutee kan jedhu kun waa'ee roorroo namarraa deebisuu waan ittiin roorroo ofirraa ittisu nan argadhe akka jechuun itti fakkaata. Maaltu jira? Biyyaaf du'uu danda'a qabsootu jira deemee biyya diina biyyarraa kan deebisu dubartiin hin gootu jechuu koodoon ta'in caalatti dhiira turmaata bakka akkasii kana keessatti namoonni durii akkasitti ilaalan har'aa yeroon illee jijjiirame waan hundiyyoo walqixallee fidee jira bifa kanaa waan jiraateef biyya isaa tokko imaanaa kan itti dabarsanii deeman ilma dhiiratti dabarsanii deeman jarreessu waan ta'eef. Kana kanaaf egaa waa baay'ee of keessaa qabata hoggaatti ilaaltu jechaadha. Gam tokkoon dubartiirra harka qabuudha malee loogii hin fakkaatu maaliif harkarra qabuudha dubartiirra dhiirri loluu wayyaa yookaan immoo roorroo deebisuun kan irra jiru dhiira yaadi jedhu kuni gam tokkoon dubartii protektii gochuudha harkarra qabuudha natti fakkaata baay'ee gaariidha. Waanuma oromummaa kanaaf jedheetanii haala ati keessatti guddattee tuquuf jedheetanii wanti kana kaase malee waan biraadhaaf miti mee gara dorgommiitti seenna gaa yeroo dorgommiin kun jalqabamu mallattoosa kan oromoo mormii oromoo kana agarsiifteetu wanta oromiyaa keessatti ol ka'ee mul'atee yeroo baay'ee irra deddeebi'ame agarsiifame kan agarsiifteetu jalqabde. Erga jalqabdee dorgommiin akkam ture egaa nuyi hamma kiiloomeetirii 28-29 natti fakkaata yerootti gara fuulduraatti baatu sana arginee turre nuyi egaa gara dhumaa dhaabbataa turre isa booddee argisiisuu hin dandeenye maaliif akka ta'e hin beeku dorgommii warra dubartootaatu gara xumuraarra jira yeroo sana sababi tokko warri dubartootaa gaafa isaan xumuranii jedhan immoo isin keessaa warra gara fuulduraatti ba'e lamaan qofa argisiisaa turaniitu siin tasumayyuu nutti agarsiisuu didanii fayyisaa maal ta'ee nu barbaadaatii waan inni ta'e nu gaafadhaa jedhaa turani maaliif waan ati booddeetti hafte duwwaadhaaf utuu hin ta'in nagaasaatii. Hin argine nuyi fayyisaan maal irra akkanni ture hin argine jedhanamiin maal jettata akkam ture dorgommiin suni adeemsisaa. Dorgommiin suni gaarii ture yeroo baay'ee wanti namoota tokko jira dorgommii keessatti duraanillee dhukkubsadhee oduman ta'in qaama kiyya keessa tokko wanti natti dhagamu jira oduman kaadhaa adeemsa keessa bakkina dhukkuba adeemu jira. Hoggaa kan fayyaadha garuu yeroo baay'ee sanatti ka'a gara kiiloomeetirii 15 hoggaan gahuufaa na jalqaba garuu dheengada hoggaan darbu kiiloomeetirii 15 hoggaan of dhaggeeffadhe fayyaadha qaamni kiyya hundu akkasii 20 waan ta'e hoggaan gahu xiqqoo natti dhagahamuu jedhame 25 hoggaan gahu natti cime 30 hoggaan gahu siruma na dhaabuu danda'e jechaadha luka lamaan kanarraa akka bifa istiraappotiin na cabsa na kuta jidduutti maaliif ani dorgommii kanallee sirriitti. Jimnaastikii isaaf ta'uu sirriitti hojjedheen gara dorgommii kana dhufe wanti hojjedhe hambisuun jiraa ture amma tokko caalatiin hojjedhe maaliif akka uummanni eeguun hin beekaa anis immoo odoon dabalee injifadhe iddoo kanarratti waan afaan guddaa waan ta'eef wanti duubatti jedhe hin jiru guyyaa dhumatu na bira gahuu didee malee
wanti nam bisen jiru garu gara funduras kana cala ndabale jechu ndendo shakala cima no jade ka gasa na duba tamna ni isan sunin de mani ani mo bakim bu yanan ndabame fika kamera ndagate bade atawa fay wantin sigafa de fi wan nam ni hinargine fi nam mi bay eni redde bi wan ka sa tref kesu matiyu social media ratti malif kamera anu tagar sisu dabani faysa yadani namo tokko tokko gafi gaffa cha antronif atofi kete kade bistuf barbade taniga sababa gudda kan tae way dukko mi laketi techuda gababa dumatti dukko ni kun malifi dukko ba yero waye turumiti oduman kaadu denya kesana jalqabe esmati lafuma kan ratana jalqabe kuma lama fi kudasadi namanji fachu danda unturi yero sanelle namasirit akamale fi kicha kana duri qabilla la turi odoni fi kicha sadarka kana tolin dufi oguma biye jiruni nalala na bayina tu dorgumi maraton london kun dorgumi baye gudda wantef namota baye bebe kamota iteratir mata kana armachu dafa wiki yaturi mali garu dufi do kana ti yero arfafa fi guyati wanti yero to kuduwan arfa fa bay male garu makamila na kana tisna yalan banni namanji fachu ture danda unture kuma lama fu dasaditi soguma do kana gau akan mutina dabe durgum baye kete na mudata garu obseru mangala ni ko ogana ti cali jira ma fakanya fo gari o tinno mashina kaje le tudu gangalu ko ogangalu ko male ala kana ni ka kanan tawulan de male dibe o kan mo dibe boru naraturu ma fakanya boru ogan shakala debi na nadi sakana bota garu durgum ake so gangay speedy one de bala de mo fakamni ko mo akati de to kanimi ti ko furdada dani ci asfalti yoroba yerukutu kun wanno sana sitti kaasa dufa wanno ke yake sa cha dala nan fi gufi jabatni la fi cha fi ulfatni ke yogga wala tirufu qama ke yarati mi dagoda de kana wantini akasta budan de je cha bay gari da egai ate sadar kama barbade bay male sile jal qabaratu wan to ko ka entreni akki ate itti ilalam to akat faisal le lisa ilalamu akkata atletonni kan biraan ilaalamamiti seenaa atletiksii keessatti namoota muraasadha 1968 fakkaata warra gur'aacha ameerikaanii keessa namoota akka keetii kan dhalatanii riyoo irratti waan akkasii argisiisanii saba keenya keessaa ammoo isa jalqabaati biyyuma sana keessaa isa jalqabaati afrikaa keessaa isa jalqabaati namni muratee waan akkasii ifa baasuudhaaf murteessee ba'e hin jiru kanaafi ammayyuu taanaanii fakki mormi ummata oromo ta unke rakkina ummata oromo rajruf mulata ummanni oromo mo ofisatif darbes mo biyasanaf mulata ummanni oromo qabo bakkabu unke wan hafumiti namni sin ramfachu danda wan jiru natin fakkatonan saba oromo itun ta ini saboti bran matansani namni faisa ramfachu danda wan jiru natin fakkatu amma gafati dorgommi sana xumurtu wanta ta etu jira naanno sanatti ati akka gurra keetiin baay'ee isaa hin dhageenye nattimte turte garuu viidiyoon isaa baay'ee sooshal miidiyaa irra baay'ee naanna'aa ture yerootti simatamtu ani gaachin ture warri ijoolleen tokkoffaa ba'anii lammaffaa ba'anii warri sadaffaa ba'anii akka isaanitti simataman dhaabadheen ilaalaa ture gaafati simatamtus dhaabbadheen ilaalaa ture viidiyoo isaas atis amma argiteettanatti fakkaata keessumatti ofii keetii akkamitti akka simatamte gaafa ati dhuftu simannaan siif taasifame uummanni oromoo warri londoniin jiranii ijoolleen maanchester irraa dhufan jiru liids irraa iddoo baay'eedha ijoolleen dhufan jiru walumaa galatti namni ba'e baay'eedha lakkoofsisaa oromoodhaan alas namni muraasi namni ba'e hinuma turan walumaa galatti gaafa ati dhuftu simannaan godhame nama tokkoffaa ba'e fakkaata ergaa maalii qaba kun waa'ee kana maaltu sitti dhagahame yeroo argitu maal jetta kana. Eka malifi anani yani tokofa namota bayen kararat targa ture bakka bakkatte kani najajabe saturan jirani ogangara uma ka sana mo faranjini sinuma yawanu masayi wali wallale ane waji dulo nagari malifi akamu manoromo achi dufu nambi kagaru iddo sana sagale ammas baye yusani nagari malifi sagale bayi natir agama ture adini siniya ani warma yuun dhagee akkasuma sagalee waliin maka ammoo galee galaalo
namna akka biraatti iyyaa ture akkuma galii nana hoggaan feesbuukii keebalee ilaalu achirratti an arge viidiyoo sana hoggaan ilaalu garuu odoon argee jiraate eegasi baay'inatti dhagaame odoon argee jiraadhe maali ani sadarkaa sana dorgommii sana fixeesse yookaan immoo waanti ani argadhu hin jiru sadarkaa sana ba'e maali odoon kanatti beekee yaan argee jiraadhe achuma nama uummata sanatti makamana. Anaan maalan beekan maaliif eegasi baay'ee miira keessa akkan wantoota wanna taasise baay'een natti dhagaame maaliif iddoo sanatti ana jechaadha gara nama anuma jechaadha nama ta'a akka duwwaadhaaf bakka adda addaa irraa baasii adda addaa baasanii uummanni kun ana barbaachaa waan dhufeef anis baay'een isaan jaalladha uummata oromoo waan ta'eef oduun dhaqee achitti makamee baay'ee na gammachiisa ture isaanitti oduun makamee jiraadhe bakka iyya sana keessa seenee jiraadha jecha. Maal jettaa nama isaanii? Isaan iddoo sanatti odoo yookaan immoo harka illee itti qabee biraan darbiin dhiifama guddaa isaan gaafadha. Baay'ee anaa ofii kiyyaafu baay'ee na gaddisiise hoggaan ofii kiyyaa deebi'ee argu jechaadha. Garuu immoo addan baafane isa dhugaadhaaf jechaadha. Harka qabu jechuun dubbisuudhaaf harkuma kee diriirsu immoo uummata kanatti achii jedhee beeke dorgommii isaanii isaan seenaa achirraan dhalicharraan. Baay'ee galatoomii fayyisa. Wantan kana kaaseef sababan qabaa maanni sababiinsaa sila waa'ee adeemsaa kaaseen ture erga ati Londoniin dhuftee waa'een kee ka'uusaa waa'ee keetiin qabee waa'een qabsoo uummata Oromoo ka'uusaa miidhamni uummata Oromoo fi gaaffii uummati Oromoo gaafatee lammaffaa deebi'ee kavareejii sadarkaa addunyaalessaatti argachuusaa kaaseen ture. Keessumatti immoo siif qananiisaa wal bukkee qabee miidiyaan dhiheessaa ture waa'ee kanaa silarraa haasofneerra akka keessa deebinuuf miti kaniin kana kaase adeemsa kana keessa gaa ati dhihaachuu kee duwwaarraan kan ka'e wanti godhame wanta baay'eetu jira waamneellee wal dhageessisuun yeroo garagaraatti kan ulfaatu namni baay'eetu bayee dhufe maaraatoonii kanaaf akka nammasiin jedhe jechuudha tarii namni baay'ina akkasii qabu yoo eenyu wal ga'ii waame kan akkas wal duukaa argamu xiqqoosee tilmaamuun hin rakkisaa inuma argama namni garuu baay'inaan akka kanattiin bayee dhufuunsaa kun maayinni namni murannoo inni gaaffii uummata oromootiif qabu bakka bu'iinsa kana argisiisuudhaaf kutannoo inni qabutu. Isa fide natti fakkaata gaafan ofii kooti isaan keessa taa'ee yaadu fayyisaa kan isaan ilaaluu barbaadanii fi fayyisaanii sadarkaa addunyaatti dhukkuba uummata oromootiif mul'ata inni gara fuulduraatti ofii isaatiif qabus kan inni biyya sanaaf qabus waan ati bakka bu'uu dandeesseef ammas achitti argamuun keemmoo isa kana irra deebi'ee akka inni haasa'amu wanta inni taasiseefitu namni isa kana itti dabalee ilaaluu dhufe natti fakkaata anaan argamuu kee duwwaa. Waa'ee meedaaliyaa argachuu maaloo miti sadarkaa dhumaa sanaaf adeemsa keessatti amma injifannoo argatte kana mootummaa dirqisiistee kan deebii kennu gochuun kee waa'een uummata keetii irra deebi'ame haasa'amuudhaaf sababa ta'uun kee namni akka kanattiin yaa'ee dhufe koozii kanaaf sababa kanaaf wal duukaa yaa'ee dhufe maaraatoonii kanarratti siif deeggarsa kennuusa wantoota kana sadan gaafa wal bukkee qabdee ilaaltu ati. Rizaaltii isa dhumaa sana moo isatti adeemsa keessatti argatte sanatu naaf caala jettee yaadda akkamitti ol bukkee qabdame? Maali uummanni kunis iddoo kana bakka garaa garaatti yaa'anii oggaa bakka doonanii jiru kanatti dhufanii uummanni kun maali rakkinni isaanii namni madaa dhabee jiru. Madaa qaama keessaa qabanii iddoo madaa keessan ammoo namni si yaaluudhaaf si tuttuqe tokko jiraate yaaluudhaaf leewwatti si ta'e baay'ee si gammachiisa yookaan immoo baay'ee sitti tolaa jechaadha yaalamuudhaaf gara sana waan deemte nama gaarummaa keessi yaade tokko amma tokko kanaafi isaanii kan isaanii akkasitti gammachiise iddoo biraatti gara kiyya dhufuu danda'aniif jechaadha gaafsan. Itti fakkaata hoggaan itti yaadu. Baay'ee gaarii. Kanaafi uummanni gaa'ee irra deddeebi'ee wanti inni agarsiisaa jiru wanti inni dubbataa jirus fayyisaanii meedaaliyaa argates dhiises goota keenyaa kan jedhudha. Isa kanarratti walaloo tokko
barreesse kan ga'iifame oromiyaa keessa jira isan si dubbisaa maaliif walaloo kana duwwaa miti wanta baay'eetu barreeffame kuni yaada uummataa bakka bu'a jedhee waanan yaadee fi tarii abaluu barreesse uummati hundumtuu beeka waan ta'eef maqaa dha'uun irra hin jiru waloo beekamaadha kan kana barreesse kaa'e kanaafi isa kana bakka bu'a jedhee waanan yaadeefan si dubbisuu barbaade akka kana jedha walaluchi. Siin jechuusaati yoo barbaadde tokkoffaa feetus dhibbaffaa ta'i yoo barbaadde gidduuttuu dorgommii dhiisii ba'i seenaan ati hojjette yoomuu kan hin duunedha nu keessa jirta fayyee jaalalaan taatee hidhaa baruma baraaniyyuu tokkoffaan keenya sidhaa jedha. Egaa wantin kana kaasuu barbaadeef maanni yaadi uummati qabu anamma fakkeenyaaf anaan yoo na gaafatte gaafa sana. Faayisaan injifachuusaa malee injifatamuusaan beeku honestly siin sibiratti kana jechuuf yookaan immoo namni kana ilaalee waan kana hajabeessu jechuudhaaf itoo hin ta'in adeemsa irratti wanta ati goote kana Londonitti argamuu keerraan London maraatoonitti argamuu keerraan kan ka'e waa'een uummata keenyaa sadarkaa addunyaatti haasa'amuudhaa fi carraa kan biraa argachuunsaa kuni anaaf injifannoodha jedhee yaada namni baay'eenis akkasitti yaada jedheetan amana walaloon kunis kan inni nutti agarsiisu kanadha. Waa'ee isa kanaa ati akkamitti yaadda akkamitti ilaalta? Isa waa'ee kanaa akka uummatatu akkan hojii guddaa hojjedhe tokko bakka guddaana kaa'e malee. Anaan waan baay'innaa hanqatanitti fakkaata kuni waan guddaananii godhee gumaacha guddaa tokko odoo hin ta'in waan baay'ee akkanaa hafu tokkotti hin beekaa maaliif uummanni immoo akkuma durasiin jedhe sana bakka madaasaa hoo tuttuqxee fi namni hunduu hin jaalata bakka rakkina isaa sana nama tokko hin tuttuqxaaf hoo ta'e. Ani bakkuma rakkina isaanii sana waan hin dubbadheef iddoo kanaa ol fuudhani gaarii nagaa malee baay'ee waan baay'innaa hanqatan waan baay'innaa hafasi. Guddaa tokko godhee jedhee miti maaliif kanarra duwwaa miti anarraa eegamu dirqama koo maaliif tokkoffaa gara kamittan wannoo ta'e kuni mirga mataa kiyyaati mirga anis keessan jira uummata oromoo kanaatti ofii kiyyaa faan mirga kiyyaan falmadhee jechaadha hoggaan mirga uummata oromoo falmu carraatu anaan iddoo kan immoo iddoo kanaan nagahe malee namoota du'an san keessa tokko nama ta'uu danda'u jechaadha nama kana jalaa ba'ee andu'ee hin jira bari. Andu iyyuu hin jira ani jiraadhee kana waan falmi guddaa miti uummata oromoof guddaa tokko waan godhe miti waan barbaade waan ta'e sadarkaa lubbuu kan kenne jira isaan na caalu namoonni sun jecha lubbuu isaa kennee jira namoonni kun amma fakkeenya biyya kanaan jira humnaan tokko jalaa ba'ee hin jira akka barbaadeetti sa'uu danda'a kanaafu sanaa jedhanii dhuguma nama isaanii nama waa tokko ta'u hojja tokko jajjabeessan gaariidha garuu ani na hanqatanatti fakkaata malee. Baay'ee guddaa ta'ee natti fakkaatu jechuudha anaan. Baay'ee gaarii. Meegaa wanta gara fuulduraatti ati itti adeemtuun qabeetanii waan tokko kaasuu barbaada waa'ee dhuma kee kana jechuudha. Amma olompikiin darbe kun Riyootti godhame ture amma immoo waggaa afur booddee ammas olompikii kan biraatu jira. Waggaa afur booddee olompikii kan biraatu godhama 2020 natti fakkaata akkasumatti Itoophiyoodha. Egaa olompikii akkuma beekamu biyyatu fila dhuunfaadhaan dhaquun hin danda'amu biyyatu filee galcha amma gaa federeeshiniin atileetiks federeeshinii Itoophiyaati kan namoota filu jechuudha olompikii isa dhufu kanarratti jechuudha nan filama ettee addaate. Odoon biyya jiraate nan filadhamee nan yaada maaliif qabxiinan olompikii irratti galmeessise suni kanaaf. Akka ni fiiguna taasisa maaliif akka yeroo federeeshinii sun duraan qabutti namni tokko aga jaha ba'e jedhu duraan namni tokko aga jaha ba'e bara yookaan shaampiyoon addunyaa yookaan olompikii bara dhufuuf immoo qabxicha akka isa hirmaachisu taasisaadha ammallee keessan jiraan nama hirmaate qabxii fidu tokko keessan hin jiraa jechaadha garuu immoo qabxii fidee dhiisee dhumaan barbaade ta'ee jarri sun iddoo sanatti nan deebisa. Maaliif animmoo na filatanii gara sanatti na geessanii sanii kanan dhiisu waan ta'eef dirqama kiyya mormii kiyya gaafa sanatti nan agarsiisa na filanii na dhiyeessu soo ta'e odoo na filanii nan fiiga harruma kana odoo na filanii nan fiigaa sumaanaan karaa sana dhufa waan ta'eef
nam figa yom figa mo sana agar sison konolu isan mo ani kana barbadani odman qabti yud engade tokofa yiratani nam fileni akana fileni bagesana namana wanta una tefakatu kamo olympic kana ratti maltu be ko rabbi yede enje fanno bilisum man kenya asiyata tay biya ko bako yerma kisnan barbada ka kara federation itin ya abdin qabu kana isa kana me akka dukkubsine dubbannu barbada fayyo malifi wanta jedamu tujira akka seeratti sadarka addunyaattis biya sana kesettis wanta jedamu jira federation ini athletics ida jarmia of dende tokko kan ittini credibility insa le kan itti lakkamu yomotumman harka kesa hin qamneda yomotumman hin je qatae jarmia sana kesa le te kabarbade godatae sadarka addunyaatti le wanta fudatama qabunatti fakkatu malifi federation in athletics of dende ademu qabawan jemt fakkata yadichi sadarka addunyaale saatti le kayyadamu federation in athletics biya tokko akka kanatti ati mo kan jedha jirtu akka waani motummani fi federation wal kesa jiruti isa kana tikko seto ipsite mali wanta fudende ademu jiru malifi undumtu arkuma motumma jira wanta fi ajanye anitti dufu do sana gara gaditti dufa male qaama mataata dandee tokko miti maalifi silaallee akkuma ati jettit kana ta'uu qaba ispoortii fi siyaasni akkuma isaan jedhan san gargar erga ta'e dhimmi ispoortii dhimma siyaasa sana jalaa ba'ee firii ta'ee gara dhuunfatti ba'uutu irra ture garuu waan danda'amu miti qaba beektaa waan biyya sana keessatti adeemsifamaa jiru hundumtuu wanti barbaade yoo mootummaa harka jira waan ta'eef isaanis isaan mootummaan gocha mootummaa jedhu tokko dabarsan malee karaa mirga mataa isaaniitiin socho'uu hin danda'an jechaadha. Kanaafuu haalli isaa baay'ee ulfaataa jechaadha wanta biyya sana keessaa. Atamma kan jedhaa jirtu namni tokko hamma ja'aatti ba'e marsaa sattaanu olompikii marsaa sattaanu keessatti galuun mirga isaati. Itoo wanti biraan ittiin dabalamin waan sana duwwaadhaan keessa seeneera. Federationin of danda'aadha yoo ta'e kana gochuutu raraataadha. Of danda'aa miti yoo ta'e immoo akka tamma jette kanatu yoo maaliif kanitti mormite mormii kanitti irratti argisiiste mootummaadha waan ta'eefi federationin kun of danda'ee dhaabataadha yoo ta'e harka mootummaatiin hin gaggeeffamu yoo ta'e keessisaa siyaasaan masakamaadha miti yoo ta'e federationin kun fayyisaa marsaasa dhufu kan Tookiyootti filuudhaafi seeraanitu dirqisiifamaa jechuudha. Seera jechuun ati tokko amma ja'aat warra ba'an keessaati meedaaliyaa lammaffaa baate meedaaliyaa argatteetta. Amma garuu lammaffaadhuma ba'u iyyuu ani mootummaatu diinummaan irraa qaba waan ta'eef federeeshiniin nan filwee dhaa irtaate. Nan filwee maaliif barri kun fagoo miti. Dhaalamma kana booda jalqabu filannoon sun gahe dhumee amma kanaa gaditti maraa ta'uun dhumee waan ta'eef namootuma kanaa gaditti kaa'atan. Antu filannoo kana keessa galuu danda'a amma kana isa baqqalaa amma namni isa dursuun jiru yeroo darbees qabxii gaarii fide Berliin irratti ammasi kun fiigicha gaarii fiige garaagarummaan inni fiigee fi inni ji'a tokko hin caalu yookaan ri'ootani fiigee fi lachuu waggaa tokko gaditti qabxii waggaa tokko asiitu laallama waan ta'eef qabxiin kun yanaan nagalcha. Qabxiin kun anaan nagalchaa tokko aga ja'a odoon ta'in namootuma filaman keessa qabxii gaariin fideen tokkofaa biyya irratti yeroo lama kaadhee lamaanuu meediyaaliyaa keessa biyya sanaaf galii jira ture gaasilaa anaan gara sanatti fidaa ture garuummoo seerri isaanii hin ba'a malee seera hojiirra nuullee kana ta'een beeku seerichatti gargaaramtee karaati waan sana hojjechuu dandeessu jiru garuu seerichi jira seerri sun hojiirra nuullu. Oduma ooleyyuu immoo anaan fudhatanii gara sana anaan geessani waan barbaade wanta waanuma ta'e buusanii akkanaanii afuu barbaade malee gara sanatti nan fudhatan waan barbaade yoo ta'e. Baay'ee gaariidha. Isa kana gaa amma akkati kaaftu kan hin barbaadee fi siin marsaa darbe irratti olompikii darbe irratti tokko hamma ja'a warra ba'an keessa jiraachuun kee seeratu isaan dirqisiisa yoo ta'e isaan immoo of dandeenyee deemna ituu jedhanii. Kana hin godhan yennaa ta'e gaafa fayyisaanii liistiin ijoolleenii Tookiyoo irratti fiiddu 2020 fiiddu fayyisaan achi keessaa hambifamuu isaa irraan uummati biyya sana uummati Oromoo
ummatoonni biraan ummata biyya sana keessa jiraatanis warri addunyaa siyannaa ta'e akka ragaatti fudhachuu hin danda'u kanaa jechuu keetiati. Akka harki mootummaa keessa jiru. Mootummaan yoo murteesse malee ijoolleenii fiiguu akka seen hin deemne. Namni mootummaan hin barbaanne akka inni dhaqe hin fiinne. Keessumattuu ergati gocha kana gootee booddee namni mootummaan jibbu waan kana keessatti hirmaachuu dhiisuu hin danda'a. Kana waa'ee koo akka ragaatti fudhachuu hin dandeessuudha kan itti jedhaa jirtu. Maalifii yeroo darbee san akkuma reewoo fiigan ijoolleen baay'een imbaasii dhoowwamanii turan. Imbaasii akka viizaan hin kennineef. Akka viizaan hin kennamneef jechaadha. Kana kaafa federeeshinii amma waggaa deemtu federeeshiniin sii barreessa. Federeeshiniin atileetiksii biyyoolessaa sii barreessa. Egaa inni sii barreesse booda gara imbaasii kan deemtu. Isaan sii hin barreessan taanaan sii dhumate. Imbaasiin tokko tokko siin kennan imbaasii Ameerikaadhaan alatti xalaa si gaafatu xalaa deeggarsa federeeshinii irraa jechaadha. Isaan hin dhaabanii. Eessar veree ammas gaafa sana kaa isaan maaliif dhaabanii eessa itti ajajame gaarumaa waan itti kennameef ijoolleedha kana booda akka akkasiin taanidhanii haala sanaanii akka namni dhoowwamu taasisanii jechaadha. Maaliif seerri sun seeruma gaara itti kennamu san namoonni kun qabatanii kan deeman malee mootummaan ala ta'ee hojii barbaade hojii kamiyyuu murteessuu hin danda'an jechaadha. Akkasuma bittinsanii nama biraa iddoo sana kaa'u barbaade sanammoo fuudhanii gara biraa geessu barbaadaniidha. Kanaafuu baay'ee rakkisaadha waa isaanii mul'af jechaadha. Waanuma barame waan ta'eef dubbachuuf illee nama rakkisaa jechaadha. Haa ta'u ankee gaama wanta qarreetti ba'ee addunyaan arge tokko. Akka tiriyootti moote nama hundumaat arge gaafa federeeshiniin siinsi hambisu federeeshiniin an of danda'aadha jedhee falmachuu hin danda'u sababiinsaa ragaatu jira waan ta'eef wanta addunyaan arge wanta sababii biyya sanaa arge hundumaa ragaatu jira waan ta'eef falmachuu hin danda'u mootummaatu ergaa harki siyaasaadhaa keessa jiraachuudha waan kana keessa. Erga kana kaasuun keenya hin hafne ituu ati asin dhufinis yoo ta'e erga tas dhuftee booddees yoo ta'e jechuun koo erga mormii kana argisiistee miidhamaa fi fedha uummata keetii argisiiftee raawwattee ergati biyyan baattafteetii yoo ta'es isa dura siyannaa ta'e. Gama kanaan erga mootummaan federeeshinii keessaa harka qaba ta'e yeroo baay'ee gaajoolleen Oromoo hin wafiiddi miidhaan kara kanaan dhufu jira jennee dubbachuu hin dandeenya maalfaa beettaati. Miidhanii fakkeenyaaf ammaa miidhanii bakki hin jiru yaadu achi keessa bakki amma waa'ee filannoo irratti yeroo tokko tokko abaluu filachuurraa waggaa achi jiranii amma fakkeenyaaf waggaa shaampiyoonaa maal olompikiin qophaa'u warra achi jiran akkasumatti filani maalii looginsaa. Abalu inni kun adeemuun garuu dhugaa dubbachuudhaaf immoo bakki xinnoo mirga qabdu. Federeeshinuma sana amma ta'e sifaana waa ta'e jedhu wootati xiqqoo dubbatte sifaana waa ta'e jedhu garuu immoo akka kiyyaa kanaatti nama akka kiyyaa kanaatti foo ta'e malee warra achi keessa jiraniif amma tokko wayyoo qabdi wanti ishii warra achi keessa jiraniif jechaadha. Warra Itoophiyaa keessa jiraniif dirqama eenyu filannoo Oromoodhuma sana waan filiin faayidaa buusuufii danda'a dadhabanni kaan immoo yoo deeme kun akka namicha bishaan daaku sana ta'uu danda'a. Kana waan ta'eef. Iddoo isaatti gaariidha garuu karaa kiyyaa kanatti waggaa dhuftu hin ta'u maaliif dhimma isaanii gaaf sanaa namni naasuudhaan baay'ee miidhame waan jiruuf kana lammata ofitti hin dabalanii karaa kiyyaa kanammoo guutumaan guututti hin cufu inni yaada jira waan ta'u miti inni karaa kiyyaachaadha. Egaa ati amma sila gatiin akka affale kuni baay'ee xiqqoodha gaafa wanta sabi koo ta'ee. Wajjiniin wal bukkee qabee ilaalamu ijoollee hiriyaa kootii warra umuriin aannan gadii kumaan dhuman walitti qabamee gaafa ilaalamu wanti ani godhee xiqqoodha. Wanta hammana jedhame lakkaa'amuyyuu miti wanta jedhamu haasofteetta. Olompikii irraa garuu fedha kee malee ituu mirga qabdu hambifamaa jirta. Warri hin gaabbitu murtii kee kanatti siin jedhanis kan isaan si gaafataa jiran waa'ee kanaan itti fakkaata. Waa'ee kanaatii wajjin wal qabdee ituu mirga qabduu dhowwamuu kee yoo amma kun hin ta'a ta'e egaa hin argina gara fuulduraatti waan ta'eef ituu fiiguu dandeessu dhowwamuu kee ituu biyya keetiif fiiguu barbaaddu dhowwamuun kee akkamittiin sitti dhaga'ama maal yaadda waa'ee akkanaa miidhaa miti kun. Miidhaa garuu odoon biyya qabuu dhabuu kiyyaafi
nagadisi sama lifi biya qabu keesatti mirga kana ne fakkenya dande tin qabu kana tifaya dame wan ba ye ojechu tun rajirata garumo ani malte malif akan kana tay wanan be kufi nabon samale nagadisi so ani malifi mirga ummata kiyati vjedetani okan mo mirga fi kenya mirga mata kiya kana de fachuf wanan sadarka kana ragif wangara sadarka kana hala kana ko wan kara kana natidufef baye akan tibonu nata isamale uma kana kan mo kanaru akan gaddus miti kan baye kara to kono ganate dagama chan bagatai anjeto ko to nata dagama malife mirga kiya wanan falmadde fi anan sadarka kana tidufe olympicin mo dufe ise imma saati malife dursa kan jaru mirga mata kiyati mirga ummata kiyati wante kana ga malife wante nata dagamu njuro chara darbes ise olympicin dursi mirga kiyi erga mirga kiyi kayatin kaba jamne ana olympicin bu anga ega wante kun hika bai ekaba faisa manne wante kana kasu barbade fi ergane namatte himu tujra sadarka umfaati ergane namatte himu tujra sadarka jarmiyaati ergane namatte himu tujra tokkon tokkon oromotif ergane dabarsu wanjiru natfakkata ati amma kaniti wajjinin wal bukke qabdu warra itu duga qabani ajjefamani wajjinin bukke cinasani qabde ofilalta warra qamisani hirate wajjinin wal brawan of qabduftu ani kanarra hanbifamun ko homamiti ummata koti fi gati himba satanani midammi hammana gau homanatin agamu jeda jirta jechuna kunega tokkon tokkon kenyette erga jabaad atunuttima baaye ulfata natfakkata ergan sana nakkanat fakkatotti faida dumfa kan dursu hamma ummata kun bilisumma sa argatotti faida ummata kanati feda tokkon tokkon kenya kan dursu qabu guddina tokkon tokkon kenya kan dursu qabu warre oromiya kesejirus warre oromiya kesenjirasi guddina kenya duwatun taini kan dursu qabu wae gafin ummata kana debi uf debi u isusa ummata kun itu mirga qabu ajje famonsa biyirra fudata monsa wae kanati kan dursi kenna mu fi qabu wanje dun tfakkata ga ani kanani tqose irra dage malif kun gati tqomiti ana kayadu tofikoti biye qaw itu qabu namitokko biyisa olympicin natu je hin owayna tae figu itu dandau itu ser isaf eyemu hin owamayna tae sababi mormi dage sisef kunumtummo sportidan sporti ni irobai siyasa ra wala bata utu rejira jira ma irobai wari siyasa an keselit ani jarmia biyesani jeqan motummoni federation insani nugura ma irobai kanafi gam tokkon raga kananu tagarsisa gam kambra animmo tokkon tokkon kenyetti wanti kuni erga himu qabai chuda atofiketi amma gafate se wanta kan ilaltu kanan qabde erga tinu fimtu jira kesumattiyu warra dimma oromootin deemu itti gaafatamu magara gara warra qabani ijoollee biyye jirtu fisiyennaa ta'e hojjettoota mootummaatiif warra daldala mataa isaanii daldalaniif qotee bultootaaf ummata oromoo walumaa galatti biyya keessa jiruuf biyya alaa jiruuf waan kanaan qabdee ergaa ati himtu jira wantin jechuu barbaade gatiin ati kaffalte kuni ergaa namatti himu qaba jedheetan amanaan ergaa namatti himu maanni atamma mirga qabda turte maraatoonii Tookiyoo dhaxxee fiiguudhaaf 2020 garuu federeeshinii Itoophiyaa anaannan filuu jedhaa jirta kuni miidhama akka anaanaa galutti jechuudha garuu wantiti jette maanni miidhamni kuni anaannatti hin dhagahamu sababiinsaa ummata kootiif jedheen kana ta'e kaayyoodhaaf jedheen kana ta'e waan ta'eef natti hin dhagahamu jedhaa jirtaati. Kun kan inni egaa ergaa namaadha ammoo maanni faayidaa dhuunfaarraa kan dursuu faayidaa ummataati gaaffii ofii irraa yookaan immoo gaaffii mataa ofii irraa waa'ee maatii ofii irraa kan dursuu waa'ee ummataati waan jettee natti fakkaate anaan
sababiin isaa natti hin dhaga'amu jette. Ituu mirga qabdu erga dhoowwamte natti hin dhaga'amu. Maaliin isaa sababiin isaa maanni uummata kootu rakkina keessa jira. Uummata kootu ajjeefamaa jira. Dhiigal lola'aa jira jette dheen gaddammu. Kanaaf ani olompikii irraa dhoowwamuun koosi gatii guddaa yoo ta'e iyyuu natti hin dhaga'amu. Sababiin isaa murteesseetanii uummata koo gargaaruuf jedheen qabsoo uummata kootii bira dhaabbachuuf jedheen kana godhee jetta. Kanaan qabdee dhaamsi ati hunda keenyaaf dhaamtu jira ofii keeti. Dhaamsin hunda nama hundaaf dhaamu yeroo baay'ee dhaamsin dubbadhu hin jira. Garuu isa tokkoo odoo hin ta'in wanti inni achirra sirreessuu qabu ji'a shan booda asuma landan kanatti jira shaampiyoonni kun filannoon kun gara isa kanatti malee an tokkoo madaaliin isa kanaa miti an filamu sana amma fiigee kana. Isa gara kana isin jechuun barbaadeen isa tokkoon waggaa isaa afuriin booda waan ta'eef madaaliin inni ammaa kun isaaf hin fudhatamu amma garuu ji'a waan ta'een ji'a afur shan booda asumatti magaalaa kanatti deema filannoon kun qabxiin inni keessa jiru kun isa kanaaf na madaalcha jechuun barbaadeen isa sanatti hoggaan deemu maaliif namni hunduu ga'ee mataasaa odoo hooba'e gaariidha inni karma hojjetu karaa. Ba'aa jirallee jechuun danda'a akkuma nanii amma fakkeenyaaf olompikii yookaan immoo biyya sana keessa jiraachuudhaaf odoon uummata biyya sanaallee gargaaruu danda'u odoon ani maallaqa guddaan argadhu kana biyya sana keessattillee investii gochuu danda'ee yookaan immoo maallaqni sun gara biyya sanaa odoo deeme uummata sanaaf faayidaa guddaa qaba. Kana hundarraa iyyuu kaan biloo kana godhanii gara. Iddoo kanatti akkana deebisuun isaanii gara biyya kanaa taa'ee yookaan immoo akkan biyya sana keessa jiraadhe too waan tokko hin goone ta'een jira. Kana jechuun immoo uumaa miti maaliif mirga kiyyaa yookaan immoo mirga saba kiyyaa waan kana itti gaafatamaa fudhee gara kana waan an seeneef ani gammachuu guddaatu natti dhaga'ama malee wanti biraa wanti natti dhaga'amu hin jiru. Uummannis immoo uummanni biyya. Alaa jiru kunis kan biyya keessaa guutumaan guututti ba'e jedhee yaada isaanii rakkoo tokkollee hin qabanii rakkoon waan bira hin jiru caalatti barumsa anaaf waan naa kenne isaanii anis isaan marraan baradhe garuu inni ala jiru kun immoo mirga guutuu qaba mirga isaanii kanatti fayyadamanii yookaan immoo waan tokko tokko babal'eessuuf odoo hin ta'in caalatti maaliif waan hunduu akka garaa ofii namaan ta'u akka barbaadan tokkotti hin ta'u akka fedhe tokkotti odoo hin ta'in immoo akka yeroon sun as deemu tokkotti hubadhuutu irra jiraata waan biyya alaa kana keessa deemu kana walitti qabanii uummata isaaniitiif tokkummaa tokko agarsiisanii uummanni Oromoo iddoo kana jiru kun ufna uummata biyya keessatiif uummanni Oromoo akka calaqqee wayiiti inni iddoo kana jiru biyya keessatti uummanni Oromoo. Abdii tokko qaba isaan kanarraa waan ta'eef hoggaa uummanni Oromoo inni biyya alaa jiru kun akkuma argitti waan baay'ee godhee wal diigiinsa yookaan immoo aasan garaagaraa kun hoggaa isaamu namoota biyya alaa biyya keessa jiran sanaaf akka michii guddaa tokkootti waan ta'ee itti mul'atuuf namoonni kun namni waan baay'ee yoo dhabuu danda'a namoonni kana godhuu jiran kun namoonni immoo maaliif ani gadi bahee odoon dubbadhee wanti sirreessu hin jiru wanti hin balleessu yoo jiraate malee namoonni sun immoo. Waan kana dhiisanii maaliif keessa isaanii waan itti dhaga'ame tokko dhiisanii waan yeroon fidu tokkotti immoo waan yeroo walitti nama qabuu danda'u tokko haala yeroo jiru sana fakkaatanii uummata isaaniitiif akka humna ta'anii dhaamsa isaanii dabarsa jechaadha. Baay'ee galatoomi daawwattoota keenyaa egaa kun tamsaasa kallattiidhaan magaalaa London irraa Faayisaa Leellisaa wajjiniin taasisaa jirrudha. Waan nu daawwattaniif galatooma haasaan keenya yeroo gabaabaadhaaf ammas itti fufa. Ogeessa teeknikaa keenyaa Farhaan Abdulsalaam nu wajjiniin jira. Amma numa fuuldura dhaabbateeti sa'aatii amma kana kan inni waraabaa jiru akkasa kanaan dura mana keessa taa'ee miti kan inni waraabu. Sa'aatii baay'ee dheeraadha isaanis baay'ee galatoom jechuun hin barbaada. Faayisaa yeroo baay'ee mootummaan kan ittiin irra deddeebi'ee si himatu wanti tokko jira warri mootummaa deeggaranis faayisaa warra biyya alaa jiraatu diyaasporaa kanatu itti fayyadama malee faayisaanii ofiisaatii kana hin goone siin jedhu yeroo hiriyootti ofii keetii jalqaba mormii uummataa kana argisiiste warra ala kanaatu si gorsinaan kana goote mooti maal jettaan jiraa warra akkasiin jedhu.
maal isaan namni bishaan nyaate uumacha qabata akkuma jedhan sana sababa funaananii karaa tokko karaa jalaan ba'an. Isaanis maal godhuree rakkatanii eenyu isaan sana kana hoo godhe jedhanii qabata argatu beektaa dubbiidhaaf itti tola maaliifi sababaaf itti tola waan ta'eef namoota alaa kanarra kaa waan barbaadu yoo ta'e isa akkana godhee isa akkana beekan hin jiru. Kaan immoo akkuma ofiisaatti dhiitamee mataa keessa reebamee. Waan barbaade waan isaan jedhan sana godhu sanatti nama akkasitti ajajamutti fakkaadhe akkasittis jechuu danda'u waan akkasitti hubatan jira. Durasii kaaseen ture namni beekee dogoggoruu fi namni odoon beekin dogoggora qixxeen sirreeffamu. Jarri kun jara beekaa dogoggoranii waan ta'eef ammas karaa uummata Oromoo karaa ittiin uummata biyya sanaa ukkaamsan nagaa kennuu dhiisanii karaa uummata ittiin ukkaamsan daandii filatanii malee ani. Namni na gorsee gorsa namaatiin mana koo diigu waan ta'eef ani gochuma ejjennoo kiyyan agarsiisu waan barbaadeefan kana qabadhee carraan fayyadametti gadi ba'e malee diyaasboraan na gorsee maal kana ta'ee miti ani maaliifan gorsa namaatiin hin socho'u waan ta'eef yeroo hundi. Baay'ee gaariidha. Gaa'isuma jarri yeroo hundumaarra deddeebi'anii jedhanii kanaan dura yeroo tiriyootti harka kee qaxxaamurtee. Gaaffii uummata kanaaf miidhama isaa dhageessistees ammas erga Tilandaniin dhufte waa'een kee niiwusii wanta garmalee domineet godheef wanta jedhan dhabanii kana jedhaniiru hin sobafa isaan hamma jechuutti deemaniiru egaa sila waan tokko kaaseen ture ati wanti itti simboolaayiz gootu wanti itti bakka buutu tokko jira anaan na dhagaa anaaf waanaa godhaa hin jenne homtuus itti hin hir'anne. Jireenya qananii keessaatu dhufte jireenya gaarii keessaa dhufte jireenyi koo kana ta'e kana na gargaaraa hin jenne yookaan immoo kanatu natti bade hin jenne uummata kootu kana miidhameedha. Uummata kootu miidhame uummati an keessa jiraadhu ituu biyya qabu biyya dhabee ituu mirga qabu mirga dhabee kanarratti immoo halkaniif guyyaadha ajjeefama gara hidhaatti guurama kanatti jettinnaa kuni dhukkuba waan itti ta'ee fi wanta garagaraa. Fuudhanii haasa'uu hin danda'u inni kun waan tokkoyyuu baay'ee wanta nama jaayibu hin qabu yeroo baay'ee marsariitiin jaraas kanuma dhaga'een irra deddeebi'ee haasa'u. Gaaffiin ani ofii kootis gaafachuu barbaadu gara xumuraatti dhufeera. Ofii keetii kanatu naafaa yookaan immoo kana dubbachuun barbaada akka xumuraatti wanti itti jettu hin jiru yennaa ta'e. Qophii keenya kanumaan xumuruudhaaf deemna dhumarratti maal jetta dhaamsa maalii qabdaa maal haasa'uu barbaadda. Dhumarratti wanti inni jedhu maaliif mataan mataa inni dhaggeeffataa jiru kanaaf hundaafuu wanta amma jiraa deema jiru kunis wanta gaarii gurra namaatiif uummata keenyaaf hin taane waan ta'eef ani kana jechuu hin danda'u maqaa namaas waamuu hin danda'u yookaan immoo nama illee itti bilbilee wanti kun yaafu. Namoota amma sooshaal miidiyaa irratti ba'anii akkanatti waan baay'ee babal'isaa jiran kana fi uummanni keenyas cinaadha wantoota kanarratti deebisee yookaan immoo waan of eeggannoo cimaa jara kanaaf kennuutti irra jiraata. Wanti kun immoo uummata keenya baay'ee dadhabsiisaa jira waan ta'eef ani gama kiyyaatiin baay'ee itti gaddeen jira bakka sanarratti maaliif. Amma akkuma arginu kana addunyaa kanarratti yeroo amma tibba darbee kana keessa waan baay'ee argaa ture oduu irratti meeshaa waraanaa maal maal namni walii gadi oofu kana addunyaan sadarkaa sana geessa jirti. Nuti immoo odoo wannoon ta'in nuti sadarkaa tokkummaa ga'uu dadhabnee ogaa rakkannu baay'ee waan nama gaddisiisu sadarkaa tokkummaa jira. Nuti yoom iddoo sana geenya tokkummaa keessa gara tokkummaa yoo seenne akkamiin teekinooloojii sana bira ga'uu dandeenya nuti. Kanaafuu uummanni keenya yoo itti dhagaame dhiigni ilmaan isaanii imimmaan saba isaa har'amee nama bu'aa jirutu jira. Akka anama fakkeenyaaf hoggaa namni natti kaasee yaadachuu danda'a yookaan immoo darbee yaadachuu danda'a waan biyya sana keessa jiru. Garuu har'a abbaa meeqatu bu'aa jira haadha meeqatu bu'aa jira ilma namaa meeqatu hidhaa keessatti naafachaa jira. Kuni odoo jiru iddoo kanatti amma yeroo kana keessatti namni keenya haala kanaan bifa gara bifa jaarmiyaa yookaan immoo bifa. Garaa garaati maali gandummaa odoon ta'in gara dhuunfattuu gadi dhufee jira gara nama tokko ganda sanarraa yoo gadi bu'ee akka inni ilaalcha kiyyaatti jira gandummaa jedhu isaan hoo jedhan garuu gara nama dhuunfa tokko tokkootti gadi bu'ee waan jiruuf wanta kana
ودندان حديثاني مالي ودغم ديغنور موثات دغامي جرات ومي مانما انك بشاني يا اسوني سنت دغامي جرات وانت كنا اكد امنين امس دبر صافي ربي غسمره تنتمره غلطو جرا باي غاري غاي ولما غلطتي امسي اتي اما ام تكوني غرج على سا وانت بيلا كيس جرو نتفكات قسمتي وانت يا ديكيكس مالي وانت اوروميا كيس جرو lubbuu kennuu dabalatee bahaa hamma lixaatti kaabaa hamma kibbaatti ummati kun yeroo hundumaa olii wajjin dhaabbachuu akka barbaaduu fi tokkummaan isaa maaliinu akka inni tocho'uu hin dandeenye mootummaa biyya sanaa duwwaatu hin ta'in addunyaa duratti waan argisiise fakkaata. Atis kana keessaa dhufte murannoon ati qabdus kana keessaa dhalate kanaafiyyuu ani fakkeenyaa fi faayidaa dhuunfaa yookaan immoo waan ofii kootii ani barbaadu dhuunfaadhaan waan naqananiisuu danda'u kan hin dhiisee fi waa'ee kaayyoo uummata kanaatii fi jetteetta. Kanaaf isa kana namni keenya dhaga'ee ilaalcha keessa galcha abdii hedduun qaba. Sababiinsaa wanta baay'ee kaafnee haasofnee wajjiniin akka nama tokkootti wanta ati kanaaf jettee kaffalte. Ati sila intini isaa keesseetta, safartuu isaa keesseetta, maanni safartuunsaa ijoollee warra du'anii wajjiniin of bukkee wal qaba waan ta'eef ani isaanii keessaa tokko ta'uun danda'aa ture waan ta'ee fi angitiin amma kaffale kun homaa natti hin fakkaatu jette. Kanaan qabdeegaa namoonni warri wanti ani jedhu hin ta'u taanaan jedhanii wal falman yenna dhaaba siyaasaatiin ta'ee dhuunfaadhaan yenna ta'ee gareedhaan yennaa ta'ee kun ta'uun hin malle dhiisuutu nuuf ta'a. Tokkummaa biyya jiru sana asitti calaqqisiisuutu nurra jira. Wanti ala kanaa jiru immoo biyya keessatti xiqqoosee uummata keenya jeequu danda'a waan ta'ee fi isa kanarraa of qusadhaadha wanti jechuu barbaadde kan si hubadhetti. Daawwattoota keenyaa turtii nuyi Faisaa Leellisaatii wajjiniini. Londonitti kallattiidhaan tamsaasa isiniif qopheessine guyyaa har'aa isiniif dhiyeessine kanumaan xumuramaa guyyaa har'aa Faisaadhaa wajjiniin wanti nuyi walii wajjiniin haasa'aa turre qophii maaraatoonii irratti maal akka inni gochaa ture erga riyootii maalirra akka inni ture erga Londoniin dhufee immoo akkamittiin akka inni adeemsa keessatti injifannoo argate adeemsa keessatti jechuun ituu fiigichi hin jalqabamini miidiyaaleen addunyaa maaliif akkasaan Faisaa irratti xiyyeeffatanii fi Faisaanii ituu fiigichi hin eegalamini injifannoo akkam akkamii akka inni argate xiqqoosee isa kanarratti xiyyeeffannee haasa'uudhaaf yaalii gooneerraa kan kanarraa hafe immoo yeroo jalqabbiitii fi yeroo xumuraa Faisaanii akkamittiin akka jalqabeef akkamittiin akka xumuree adeemsa maal akka ture mormii isaas immoo akkamittiin akka inni argisiise kanas xiqqoosee irraa haasa'uuf yaala turre haala simannaa isaatiitii fi gara fuulduraattis immoo waa'ee olompikii bara 2020 godhamu irrattis Faisaan hin hirmaatamuu hin hirmaatu kan jedhus kaafneetu wantoota gaggabaaboo isinii wajjiniin haasa'uudhaaf yaalii goone. Faisaa fedhasaa godhatee taa'ee isinii wajjiniin yaada hiruudhaaf kallattiidhaan isinii wajjin dubbachuudhaaf waan inni fedha argisiiseef galatoom hin jedhaani. Farhaan Abdursalaam ogeessa teeknikaa keenya sa'aatii dheeraa fudhate waan nu keessummeessee fi baay'ee galatoom jechuun hin barbaada. Qophiin keenya har'aa kanumaanii xumurama jechuudha. Baay'ee galatooma.